Yaa afaan Oromoo wannin sidhaammadhu yoonan du'ee dabree takkana yaadadhu. Azaana salaatatti nama yaamu'uu, adhaanu salaa. Namni hoggaa salaataf qophaaye wanni irraa barbaadamu azaana salaatatti nama yaamu, qibla'atti gara galee harka lamaanin gurra qabatee qooqa ol fuudhee bakka ol fuudhamtu irra dhaabbatee hunoo akkana je'u: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah. Yoo azaana subhiidhaa taye eega hayya ala al-falaah lamaan je'ee, as-salaatu khayrun min an-nawm, as-salaatu khayrun min an-nawm, hoggaa lama je'a. Ma'naan isaa salaatatu hirriibarra caala jechu'u. Eegasii azaana guuta. Wanni jecha kana je'uuf azaana subhi'ii qofa keessatti waan namni hirriiba keessa jiruuf jecha kanaan yaadachiisun barbaadame. Iqaamaa takkaayuu azaana xiqqaa eegaa azaanamee namuu bakka salaataa dhufee azaana xiqqaa salaatatti ka'uu nama beeysisu godhan. Iqaaman akkuma azaanati, haa tayuu jechi azaanaa kan duraa afuri, kan iqaama'aa tokko tokko. Jecha boodaa duraa malee sun akkuma azaanatti lama, ammoo jechi irraa boodaa azaana fi iqaamaa keessattillee tokko. Ammas iqaamaa keessatti eegaa hayya alal falaah je'ee, qad qaamatis salaatu, qad qaamatis salaatu je'a hoggaa lama. Ammas azaana keessatti akkaan qooqa ol fuudhan, ammoo iqaamaa keessatti akkaan qooqa ol hin fuudhan. Ammas azaana ni harkisanii iqaamaa ni jarjarsan. Namni nama azaanu dhagayu akkuma inni je'u haa je'u. Hayya ala salaati fi hayya ala alfalaahi malee isaan lamaan keessatti laa hawla walaa quwwata illaa billaah je'a. Ammallee qad qaamati salaatu, qad qaamati salaatu keessatti malee isaan lamaan booda aqaamaha Allahu wa adaamahaa. Je'a ma'naan aqaamaha Allaahu wa adaamahaa jechu'uu Rabbiin isii dhaabee haa tursiisu jechu'u. Ammallee as-salaatu khayrun mina nnawm, as-salaatu khayrun mina nnawm keessatti malee. San booda sadaqta wa barirta je'a. Ma'naan sadaqta wa barirta jechu'u dhugaa dubbatte jechu. Akkaataa salaataa, keyfiyyatu salaah. Namni salaatuudhaa deemu eega wadda'atee, azaanee, iqaamaa godhee salaata jalqaba. Akkaatan salaataa akka as deemu kana. Salaatu subhi, salaata subhi'ii tokkoffaa. Salaata subhi'ii raka'aa 2 sunnaa je'anii salaataniiti raka'aa 2 fardii je'anii salaatan. Namni salaatu dura qibla'atti gara galeeti dhaabbata. Eegasii harka lamaan ol fuudhee gurra lamaanitti qixxeessee isaa sunnaa fajri'iitin salaata yookaa fardi'in salaata je'u Allaahu Akbar je'a. Eegasii harka lamaan buuseti laphe'erra kaayata. Kan shanacha mirgaatin harka bita'aa bakka saa'aa itti hidhatan qabatu. Lammaffaa, eegasii du'aa'ii tawajjuhaa yookaa jalqaba salaatati qara'a, sun hunoo tana. وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين جاء. تكا وأن أسديم كان قرأ. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. إيجسي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم جاء. سدفان eegasii suuraa faatihaadhati qara'a. Bismillaadhan wajji qooqa gaqqabatee yoo kan waytiin waytii qooqa gad qabatan taate, takka zuhuri'ii, asri'ii, takka qooqa ol fuudhee qara'a yoo salaanni tan keessatti qooqa ol fuudhan taate, tan akka maghribaa, ishaa'iidhaa, subiidhaa. Eega faatihaa qara'ee suuraa biraati qur'aanarraa qara'a. Afraffaa, eegasii harka ol fuudheti gad je'a hanga shanachi harka lamaanii jilba isaa lamaan gayutti yookaa dhaqqabutti. Duuba isaa diriiree harka lamaan jilbarra kaayatee eegasii qooqa gaqqabatee wanni je'u hoggaa 3. Subhaana Rabbiyal Aziim wa bihamdihi. Dalagaa tanaan rukuu'a je'an. Shanaffaa, eegasii rukuu'a kanarraa mataa ol fuudhee qajeelee dhaabbata yookaa dhaabbatatti deebi'a. Isaa harka lamaan ol fuudhaadhaa Sami'a Allahu liman hamidah je'u. Hoggaa diriiree dhaabbatu wanni je'u Rabbanaa walakal hamdu. Jahaffaa, eegasii Allahu Akbar je'aadhati sujuudaf bu'a hanga adda lafa kaayutti. Hoggaa sujuudu qubbeen miila lamaanii, jilba lamaan, shanacha harka lamaanii adda isii qulla'aa lafa kaayun yookaa waan irratti sujuudurra kaayun dirqama. Eega akkanatti humna torban dubbanne lafa kaayee sujuudee wanni hoggaa sadii je'u Subhaana Rabbiyal a'laa wa bihamdihi. Torbaffaa, eegasii sujuudarraa mataa ol fuudha isaa Allahu Akbar je'u. Eegasii ni taa'a. Akkaatan teeysuma tanaa faana miila bita'aa afatee taa'aadhan irra taa'uu, faana mirgaa qubbeen isi'ii lafatti dhaabee hirpha ol dhaabuu, harka lamaan jilba lamaanirra kaayuu, qubbeen diriirsee qarqara jilbarra kaayuu, teessuma tanaan teessuma harabaafanna'aati je'an. Teessuma tana keessatti wanni qara'u Rabbi ighfir lii warhamnii wajburnii warzuqnii wahdinii wa'aafinii wa'fu annii jecha. Saddeeteyfaa, eegasii sujuuda lammeeysa'aati sujuuda akka sujuuda duratti waan dalaguu fi waan qara'u keessatti. Duuba sujuuda lammeeysa'aa kanaan raka'aan salaataa tokko guutama. Saylaffaa, eega sujuuda lammeeysa'aatii isaa Allahu Akbar je'u ka'ee dhaabbata raka'aa lammeeysa'aatif. Eega ziq je'ee yookaa qajeelee dhaabbatee Faatihaadha fi suuraa qara'a akkuma raka'aa duraa keessatti dalage. Duuba hoggaa rukuu'a godhee mataa rukuu'a kanarraa ol fuudhee dhaabbate qunuuta qara'a yoo salaanni subii taate. Eegasii sujuudaf bu'ee sujuuda lama sujuuda. Kurnaffaa, duuba hoggaa sujuuda lammeeysa'aa sujuudee irraa raaw'ate ni taa'a akkuma teessuma sujuuda lamaan jiddu'uu taa'etti. Haa tayuu qubbeen harka mirgaa Akka nama waa dumucu'uu deemutti qabata. Quba abba guddu'utti aanu malee isii gadhiisa. Akka nama waa akeekutti. Haa tayuu ol hin fuudhuu mataa jilbarra isii kaaya. Eegasii tashahhuda attahiyyaata qara'a. Salaat alannabi'ii wajji. Duuba isaa tashahhuda qara'u hoggaa jecha illa Allahu ga'e jecha kanaa wajji quba san ol fuudha. Rabbiin tokkichaa akeeku'uuf. Eegasii akkasumatti dhiisa hanga salaammatutti. 11ffaa Eegasii ni salaammata hoggaa 2. Assalaamu alaykum je'ee. Salaamtaa duraa keessatti gara mirgaati mil'ata. Tan lammeeysa'aa keessatti gara bita'aati mil'ata. Karaa kanaan salaanni raka'aa lamaa salaatama. Duuba namni tokko yoo raka'aa lamaan kana akka gaari'itti salaatuu beeke, salaata biraa hunda beekun isaaf laafa. Wanni itti tilmaamnu wanni salaata keessatti je'anii fi wanni dalagan sirrii qabdi, ma'naa qabdi. Tanaaf jecha qalbii bira kaayanii dalaguu. Lammeeysan salaata zuhri'iiti. Salaanni zuhri'ii raka'aa afuri. Akkaatan isii itti dalagan takkaayuu isiin itti salaatamtu. Tokkoffaan raka'aa lamaan duraa akkuma raka'aa lamaan duraa kan subhiidhatti salaatan. Faatihaa qara'anii Qur'aanarraa waan biraa wajji qara'an. Qooqa gaqqabatanii waan isiin salaata sirri'ii taatef. Eegasii rukuu'a fi i'tidaala godhuu. I'tidaalli rukuu'arraa mataa ol fuudhuu. Eega sujuuda 2 2 raka'aa lamaan keessatti godhanii ni taa'an. Tashahhuda duraa qara'uudhaf jecha. Tashahhuda duraa attahiyyaata duraa qara'uuf jecha. Lammaffaa eegasii tashahhuda takkaayuu attahiyyaata duraati qara'an. Hanga Allaahumma salli alaa Muhammad gayutti. Eegasii ni dhaabbatan raka'aa sadeessa'aatif jecha. Sadaffaa raka'aa sadeessa'aati fi kan afreessa'aa keessatti Faatihaa qofa qara'an. Kan waan biraa Qur'aanarraa ittin idaane. Afraffaa eega rukuu'a afreessa'arraa raaw'atee taa'eti tashahhuda boodaa qara'a. Tashahhuda guutee. Wanni teessumti tashahhuda duraati fi teessumti tashahhuda boodaa itti wal dhabdu, teessuma boodaa keessatti faana bita'aa faana mirgaa ta dhaabbattu jalaan achi baasee taa'aadhan lafa taa'uu. Shanaffaa eega tashahhuda boodaa fixee ni salaammata. Mirgaa bitaa mil'atee. Zuhrii dura raka'aa 2 takkaa 4, zuhrii boodas raka'aa 2 takkaa 4 salaatun ni barbaadama. Sunnaa zuhri'ii kan duraatifi kan boodaa je'anii. Sunnaa raka'aa lamaa salaatuu yoo fedhan akkuma raka'aa 2 kan subhi'ii kan qunuutni keessan jirre salaatanitti salaatan. Qooqa gaqqabatanii. Salaanni sadeessa'aa salaata asri'iiti. Salaatul asr. Salaanni asri'ii raka'aa afuri. Sunnaan isi'ii raka'aa 2 yookaa 4. Akkaatan salaata asri'ii itti salaatan akkuma salaata zuhri'iiti qooqa gaqqabatanii. Afraffaan salaata maghribaati. Salaatul maghrib. Salaanni maghribaa raka'aa 3. Sunnaan isi'ii duraa booda raka'aa 2 2. Akkaatan raka'aa maghribaa sadeen itti salaatan raka'aa lamaan duraa keessatti faatiha'aa fi waan qur'aanarraa namaa mijjaaye qara'an qooqa ol fuudhanii hanga nama dhageessisanitti. Ammoo raka'aa sadeessa'aa keessatti faatihaa qofa qooqa gaqqabatanii qara'an. Eega raka'aa sadeenirraa raaw'atanii taa'aniiti tashahhuda guutuu qara'an. Eegasii ni salaammatan. Ammoo sunnaa maghribaa raka'aa 2 dura 2 booda salaatan. Salaata shanaffa'aa. Salaanni shanaffa'aa salaata asriidhaati. Salaatul ishaa. Salaanni ishaa'iidhaa raka'aa 4. Sunnaan isi'ii dura raka'aa 2 boodas 2. Witiriin raka'aa 1 yookaa 3. Witiriin sunnaa ishaa'ii booda salaatamtu. Isiin sunnaadha. Ammoo namni gariin ulamaa'iidharraa witiriin fardi'ii miti, sunna'alle'ee miti, jidduu isaan kana lamaaniti ja'a. Salaata ishaa'iidhaa raka'aa lamaan duraa akkuma raka'aa lamaan duraa kan maghribatti salaatan. Qooqa ol fuudhanii ammoo waan biraa keessatti akkuma salaata zuhri'iiti fi asri'iiti. Ammoo sunnaan ishaa'iidhaa akkuma sunnaa subhiidhatti raka'aa lamaan kan isii duraati fi kan boodallee salaatan. Ammoo warri witirii raka'aa 3 salaatun waajiba je'u akka salaata maghribatti salaatan je'a. Haa tayuu raka'aata sadeenittuu faatihaadha fi qur'aanarraa waan biraa qara'a. Ammoo hoggaa rukuu'a raka'aa sadeenirraa mataa ol fuudhe odoo sujuudaf hin buune qunuuta qara'a. Kan akkana je'u Abuu Haniifaa. Qunuunni qara'amu kitaaba fiqhii isaanii keessa jira. Ammoo warri witiriin sunnaadha je'u yoo fedhe raka'aa 1 qofa salaata. Yoo fedhan 3. Yoo sadii salaatan, raka'aa lama salaataniiti salaammatan, eegasii raka'aa tokko fidanii salaammatan. Isaan witrii keessatti qunuuta hin qara'an. Yoo witrii Ramadaanaa tan gama boodaa taate malee. Qunuuta isaan qara'aa je'an, yoo qomaa qabaatuu baatan, du'aa'iidha fi zikirii san fakkaattu qara'an. Salaanni sunna'aa hundi kophaa salaatanii takkaa kophaa salaatamti. Yoo salaata iida lamaanii, kusuufaa, khusuufaa, rooba barbaadaa, salaata taraawiihaa, witirii Ramadaanaa taate malee. Sunnaan nama fardii hin salaatinirraa hin barbaadamtu. Sunnaan fardi'ii wajji salaatamtu yoo waytiin fardii sanii odoo fardii hin salaatin baate hin deeffamtu ulamaa garii biratti. Namni islaamaa tokko yoo afaan Arabaatiin qara'uu dandayuu baate, afaan biraa kan beekun qara'uu ni dandaya, yoo afaan sun kan ma'naa jecha Arabaa san guutu'utti hiiku yookaa fassaru ta'e. Duuba waan afaanin qara'amu baratuu laaffisu'uu jecha, harfii yookaa qubee Oromo'ootin waan dhufu keessatti barreessine. Salaata fardi'ii jamaa'aadhan wajji salaatu'uutu irra caala, keessattuu masjidatti. Haa tayuu bakka birattis salaanni ni gaya. Salaatul jamaa'a, salaata jamaa'aadhaa. Tokkoffaa, salaata jamaa'aadhaa nama gaarii filatantu namaan salaata, waan inni diin akkaan beekuf, waan inni salaata tolchee namaan salaatuf, kan sodaa Rabbii qabu, kan haala tolu. Lammaffaa, inni namaan salaatu imaama je'ama. Namni inni salaachisu ma'muuma yookaa maayyii je'ama. Imaamni dura dhaabbata, ma'muumni duuba dhaabbata. Salfii diriirsanii. Salaanni jamaa'aadhaa nama lamalle'een ni argama. Imaamni dura dhaabbatee kuun maddi'iin gara mirgaatiin dhaabbatee waa xiqqo irraa booda'aanee, namni biraa yoo dhufe gara bita'aatiin dhaabbatee, eegasii yoo isaan duuban lafti bal'oo taate if duuba deebi'an, yookaan imaamatu if dura siqa. Sadaffaa, eega iqaaman godhamtee imaamni hidhateeti Faatiha'aa fi waan biraa Qur'aanarraa qara'a. Qooqa ol fuudhee salaata subhiidhatii fi raka'aa lamaan duraa kan maghribaati fi ishaa'iidhaa keessatti. Hoggaa imaamni qooqa ol fuudhee qara'u warri isa duuban salaatu waan qara'u qaraatii imaamati dhaggeeffata. Ma'muumonni salaata imaamni keessatti qooqa ol fuudhu keessatti faatihaa malee waan biraa qur'aanarraa hin qara'u. Ammoo faatihaa qara'uun waajiba. Yoo nama odoo imaamni gad hin je'in faatihaa hin dhaqqabatin taate malee, sun hanga dhaqqabate faatihaadharraa qara'eetuma hoggaa imaamni rukuu'a godhe wajji rukuu'a godha. Afraffaa, yoo imaamni qaraatii faatihaadhaa fixe warri wajji salaatu aamiin wajji je'a. Hoggaa imaamni rukuu'arraa mataa ol fuudhe isaa sami'a Allahu liman hamidah je'u, warri isa duuban salaatu akka inni je'u je'a. Takka rabbanaa walakal hamdu je'a takkaayuu je'an. Shanaffaa, warri imaama wajji salaatu imaama jala deemuu qaba, kan dura hin dabarre, kan jalaa hafee hin turre, yoo uzriidhaaf taate malee. Uzriidhaan mal'etti hafiinsa dheeraa jalaa hafuun salaata balleessaa. Jahaffaa, jamaa'an yoo namni namaan salaatuu niyyatee namni duuban salaatu wajji salaatuu niyyate malee fayyaan taatu. Torbaffaa, yoo namni tokko dhufee eega salaanni jalqabame imaamatti hidhate, imaama jala deemuun isa qabe, bakkuma inni keessa jirutti itti ida'amee waan salaatarraa isa dabre takka isa dura imaamni salaate, eega imaamni salaammatee ka'ee salaata, imaama wajji hin salaammatu. Namni tokko yoo imaama rukuu'a keessa jirutti dhufee hidhate, yoo odoo imaamni rukuu'arraa mataa ol hin fuudhin waa xiqqo rukuu'a keessatti imaama wajji ture, raka'aa san dhaqqabate isaaf lakkaawamti jechuu. Akkuma waan raka'aa san jalqabarraa itti hidhateeti. Ammoo yoo eega imaamni rukuu'arraa mataa ol fuudhe itti hidhate, raka'aan sun isa dabartee isaaf hin lakkaawamtu, eega imaamni salaammatee fida. Saddeetayfaa, waan uzriin ittin jirreen أو ittin jiraatiniin namni islaamaa tokko salaata jamaa'aadhaa dhiisuu dhabu. Maaliif? Salaanni jamaa'aadhaa. Ummata takkaa ummanni islaamaa yaada fi dalaga'aa fi akkaataa jiru'uu keessatti harka tokko tayuu, wal dhagayuu, wal quba qabaatuu mul'isa. Salaanni jamaa'aadhaa qixxummaa ilma namaati mul'isa. Rakkoo addaan wal filuun gosa gosatti, bifa bifatti, sadarkaa sadarka'atti adda wal fooyun namatti fiddu salaata jamaa'aadhatu deemsisa. Salaata jamaa'aadhaa keessatti mooti'ii mooyamaan, dureessa fi deegan, adiidha fi gurraachi addaan hin filamu. Kun dura haa taa'u, kun booda haa taa'u, kun ka sabaati, kun ka moototaatin hin jiru. Warri salaatu hundi ceekuu walitti maxxansaniiti, koomee walitti maxxansanii akka miidhaga'atti, akka miidhagutti wajji dhaabbatan. Kan wanni addunya'atti rarra'u addaan isaan hin baafne, sodaa Rabbiitin wajji dhaabbatan. Kan hundi isaanii waan Rabbiin dalagaa isaanin je'e dalaganii waan inni dhiisaa je'een dhiisan.